Assalaamu alaykum imaam alqiblatayni rasuula min sayyid lisani. Assalaamu alaykum imaam alqiblatayni rasuula min sayyid alqur'ani. Alam nashrah jeen faaruu maqaasaa rabbii san nuuf kenne haa ga'u galanni. Shillimaata kauni habiibu rahmaani baariki tan qabne fi kulli zamaani. رسول الياسين من بني أدنان رسول من سائر القرآن. السلام عليكم إمام القبلتين رسول من سائر القرآن. السلام عليكم إمام القبلتين رسول من سائر القرآن. يا رسول الله. Nagamee rawaahu dhukkubni mu'abbaa gaaf tokko wayyaa'u. Yaa Rasuulallahi nagamee rawaahu dhukkubni mu'abbaa gaaf tokko wayyaa'u. Namni nan gaafatu gidoon koo siyaa'u uffannaan hin tolu nyaannaan hin mi'aawu. Imimmaan kootuun qophoon na dhibnaani Rasuula min saayirul Qur'aani. Asaabonni isaanii yeroo isaanii marsanii ta'anii habiibiin jidduudha sayfii qabatanii. Allah. Ajabba. Asaabonni isaanii yeroo isaanii marsanii ta'anii habiibiin jidduudha badrii fakkaatanii. Allahu Akbar. Hunduma dhaqqabaa miilluun ija isaanii gajjidduun qabanii fuuldura boodanii. Assalaamu alaykum imaam alqiblatayni rasuula min sayyid lisani. Assalaamu alaykum imaam alqiblatayni rasuula min sayyid alqur'ani. Alam nashrah jeen faaruu maqaasaa rabbii san nuuf kenne haa ga'u galanni. Shillimaata kauni habiibu rahmaani baariki tan qabne fi kulli zamaani. رسول الياسين من بني أدنان رسول من سائر القرآن. السلام عليكم إمام القبلتين رسول من سائر القرآن. السلام عليكم إمام القبلتين رسول من سائر القرآن. يا رسول الله ناقم رواه تكون مؤبا قابتك وياه. يا رسول الله ناقم رواه تكون مؤبا قابتك وياه. Namni nan gaafatu gidoon koo siyaa'u uffannaan hin tolu nyaannaan hin mi'aawu. Imimmaan kootuun qophoon na dhibnaani rasuula min saayirul Qur'aani. Asaabonni isaanii yeroo isaanii marsanii ta'anii habiibiin jidduudha sayfii qabatanii. Allah. Ajabba. Asaabonni isaanii yeroo isaanii marsanii ta'anii habiibiin jidduudha badrii fakkaatanii. Allahu Akbar. Hunduma dhaqqabaa miilluun ija isaanii gajjidduun qabanii fuuldura boodanii. اللهم صل وسلم على سيد البراء محمد وآله. Bagumarran ta'in ergamuun isaanii beekaa gaafas godhee gooftichi guddaanii muumintoota xiqqoo ta'an lakkoofsaanii jara duwwaa ta'eef jabinni imaanii rasuula bira dhaabbata waa hundaanii. Gaafuma amanan awwala duraanii achinahu jalqaba olaantummaa diinii aqiidaadhaan addaaniif ta'uu isaan diinii akkasii leenjisaan sayyidul amiini. Haqiiqaan aqiidaa kun nama gallaanii mootummaan kan rabbiiti mootiin siif jinni hukmi isaati malee hin guutamu diinii seera namaaf baasuu hin danda'u namni seerri kan rabbiiti gooftaa halqe qawmii. Kan akka Bilaal faadha jaalalleen sayyidii kan bifti gurraacha kan keessi isaa adii gaafa sumriin isaanii 43 jaahiliyyaa. Taatee namaa gadi. Ilmaan Qureeshotaa xiqqaa guddaan hundi osoo kee waan haadhamaaf tolii gadi. Gaafa hojii Rabbii bira bu'uu gadi isa ga'ee ergaan sayyidal wujuudi. Quraana dhaga'ee kalaamu samadii seera Rabbii gaarii waa hundaaf sanadii. Kan nama wal qixxeessu gurraachaa fi adii. Bagumarran ta'in ergamuun isaanii beekaa gaafas godhee gooftichi guddaanii muumintoota xiqqoo tahan lakkoofsaanii. Jara duwwaa ta'e jabinni imaanii rasuula bira dhaabbata waa hundaanii. Gaafuma amanan awwala duraanii achiin hawwuu jalqabu olaantummaa diinii aqiidaadhaan addaaniin ba'uu isaan diinii. Akkasiin leenjisaan sayyidul amiinii. Haqiiqaan aqiidaa kun nama gallaanii mootummaan kan Rabbiiti mootiin siif jindi hukmi isaati malee hin guutamu diinii. Seera namaaf baasuu hin danda'u namni seerri kan Rabbiiti gooftaa khalqi kawnii. Kan akka Bilaal faadha jaalalleen sayyidii kan bifti gurraachaa kan keessi isaa adii. Gaafas umriin isaanii 43 jaahiliyyaa keessaa ta'e namaa gadi. Ilmaan Qureeshotaa xiqqaa guddaan hundi osoo kee waan haadhamaaf tolii gadi. Gaafa hojiin Rabbii bira bu'uu gadi isa ga'ee ergaan sayyidal wujuudi. Quraana dhaga'ee kalaamu samadii seera Rabbii gaarii waa hundaaf sanadii. Kan nama wal qixxeessu gurraachaa fi adii. اللهم صل على محمد صاحب الكرامة ونبي الرحمن. اللهم صل على محمد صاحب الكرامة ونبي الرحمة. اللهم صل على محمد صاحب الكرامة ونبي الرحمن. اللهم صل على محمد صاحب الكرامة ونبي الرحمة. بسم الله الرحمن الرحيم jechuun jammariin isaan qaba maqaa Rabbiitiin immoo booda kanaa jira misraachuun rahmata guddisaa kan biyya lamaanii. Rahmata guddisaa kan biyya lamaanii barataa qiyaamaa tokkichummaadhaan abbatamaa khalqii fakkaatan qabunni gargaaraa namaatti kophuma isaatiin. Nu qajeelchi karaa islaamnaa fi imaanii karaa zaaliyoota jara dhugeessanii immoo nabiyyoota kan kophaa ba'anii duniyaa gadhiisanii ergamaa ta'anii kan moggaafamanii madiina lulamaa saahibil karaamaa wa nabiyyur raamaa. اللهم صل على محمد صاحب الكرامة ونبي الرحمن. اللهم صل على محمد صاحب الكرامة ونبي الرحمة. نمو قاسم ولا لون كايني ننجدتي بدي مفتلا زميني أرقبت دجتي داري الكايني أكنتي كايني دبدة تريني bareechee fayyadaa wanni taabanii Rabbiif taasisanii oma carraaqanii khaalisa mukhlisaa lillaahi ilmannaanii diinii isaa bal'isuu qalbii irra kaayanii. Laka lamdu Rabbii siin faarsaatini faaruun kan kennumu garuma kamiini galataan siif galchaa ardiif samaayini rahmata kee buusii nagaadha wajjiniin. Muhammad irratti taa Shamsuddini amma dulite deebi'ee bahuuni fi adda kauni fil ardi was-samaa saahibil karaama wa nabiyyur rahma. اللهم صل على محمد صاحب الكرامة ونبي الرحمن. اللهم صل على محمد صاحب الكرامة ونبي الرحمة. اللهم صل على محمد صاحب الكرامة ونبي الرحمن. اللهم صل صلوات الله وسلام الله على نبيك خير خلق الله. صلوات الله وسلام الله على نبيك خير خلق الله. اللهم صل على محمد من بيت رحمة صاحب الآيات. اللهم صل على محمد من بيت رحمة صاحب الآيات. ومن كنا به من أفضل الرزق ويحفظنا منه من الحوائج من صلى عليهم بحب والشرك أوى من الله مثل ذلك من صلى وسلم بتكرم على عائزتني أساتر الأيب ربنا سترني وأمي وأبي وصاحبي وبني أمراتي وولدي يا سميع الأسرار يا سميع النجوى الحمد والشكر ألف ألف مرة من بين رحمتي صاحب الآيات اللهم صل على محمد.